Hin qabu waan sirreeffatu hakkiin hakkiidha hin jiru kijibni jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Qaadii Yahudichaa fi mee waan guuttatu akka inni kakatee meeshicha fudhatu kun maal isa dhibaa inni murteeffatu malee maalu jechuun isatti hin ulfaatu. Kakaanumaatti hin fakkaatu meeshaa fudhachuudha kan saamuraanni jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Yahudichi kaatee fuuldura dhaabbatee achumaan kakatee meeshicha dhuunfatee Ali ragaa biraa dhabnaa murteeffatee mirga seerri islaamaa kenneef hubate akkatti mootii ergaa meeshicha baafate murtiin akka ta'us ni mirkaneeffate adeemuudhaaf ka'ee fuulachi deeffate ka'ee meeshaa isaa qabate martuu dhalatee boodaani jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Adeemuuf gabbayee anni sammuu qabee dubbiin itti ulfaate tarkaanfii dadhabe. Mirgi akkas eegamuun guddisee isa dhibee keessatti wanni akkaan isa ajaa'ibee maatiin mootiif ragaa ba'uufii dadhabe. Meeshaan kan isaa ta'uutu beekuu dhabee jechuun garaa nyaate morga yasa qabe. Dubbii ol qabee qaqqabee adeemuun harkaa bannaani jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhaabbatee dhama'ee gadeemuuf ka'e ni millata dhagee olii gannaanna'ee murtii jaalaa wanni gaafii isatti ta'e jedhee ajaa'ibee raajii isatti ta'e maaf isaan murtaa'e nutuma koo ta'e kun seera haqaatii rabbiin biraa ta'e murtiin seera rabbii akkana ta'e. Adeemuu dadhabee booda deebi'ee meeshaa qabate as naanna'ee maaltu ta'uuf deema dubbiini jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان دبي غربا سر بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaadha. Kan bahaa, kan dhiyaa, kaabaaf kibbaa, biyya keessaa fi biyya alaa teettanii karaa social miidiyaan, karaa fuula Feesbuukii peejii keenyaatiin kan nu hordofaa jirtan, akkasuma karaa chaayinaala keenya Oromoo Muslim Miidiyaa karaa Yuutuubiin warroonni nu hordoftan cuftinuu nagaa keessanii. Inshaallah eega Ramadaanaati har'uma walitti dhufuu jirra. Inshaallah Ramadaana warra itti deddeebi'ee soomu Rabbi nu haa taasisu. Qophii har'aatiin qabadhee isinii dhiyaadhe. Qophii har'aa keenya irratti har'aa qophii addaa har'a qabadhee isinii dhiyaadhe irratti gama mirgaa kiyyaanii ustaazonni keenya jiranii isiniif haarawaa miti, asirratti barsiisaa turanii, Ustaaz Sheek Tamaam Qaasim akkasuma Ustaaz Huseen Amaan qabadhee isinii dhiyaadhe. Wanti nuti irra mari'achuu deemnu social miidiyaa irratti karaa fuula Feesbuukaa Zoom gargaarsifanneeti, Zoom irratti jechuudha, tafsirri ji'a 2 qofatti qara'amee xumuramee ture. Kanaafi mee tafsirri kun akkamitti ji'a 2tti bu'ee? Ji'a 2tti Qur'aana qara'anii tafsiira isaa qara'anii buusuun numa danda'ama? Akkamitti ta'e waan jedhu bal'inaan irraa haasofna. Wanti biroollee jidduu keessatti wanti irraa haasofnu nu jira. Inshaallah sheekotiin isin haa dhiyeessanii, booda immoo deebinee kallattimaan gaafiif deebii itti fufna. Sheekotii hawaasa dhiyeessaati. Dhiyeessaa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hayyee obboleewwan keenyaa, baga Rabbii walitti nu deebise, nagahaan isiniin jedha. Yeroo ka agartanii Ramadaan illee jidduu nu bahee darsiilleen adda dhaabbatte, Rabbi nagahaan baga waliin nu deebisee, warra waliin itti fufu Rabbi nu haa godhu. Dhiyaadhaa isiniin jenna, baga dhuftanii. Baga agartanii kaanuu dachaatanii koottaa isiniin jenna. Duuba namni amma agartanii kaa waliin bakka kana jirru, akkuma amma obboleessi keenna Ahmad isinii hime kana, har'a haasoyni kenna insha Allahu ta'ala as gubbarratti waa'ee agartanii kaa social media kanarratti namni akkamitti fayyadama waan jedhu ilaalchiseeti. Asirratti agartee kaa Zoomii isa jedhamu irratti tafsiirri ji'a 2 akka bu'e gurra nama hedduu seenee jira. Darsiin sun agartanii kaa asirraa kennamte sheeka keenya Sheek Muhammad Waadootiin. Kanaafuu agartanii kaa namni irraa fayyadame kun hirribuma keessa jira. Ka hirriba keessa jirullee akka ka'ee inni dammaqee irraa fayyadamuufi asitti wal geenne jecha insha Allahu ta'ala. Naadira yoo isinitti ta'e bal'inaan walii haasa'uu jiraanna insha Allah. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Oromoo Muslim Media, akkam jirtan? Naa keessanii, fayyaa keessanii? Baga jiraattanii, baga as geettanii, baga Ramadaanallee hiiddanii gaafuma wal geenne isiniin jenna. Akkasuma warri Shawwaaliin hobbaaftan illee baga Shawwaaliin illee hobbaaftan isiniin jenna. Baga walitti deebine kanuma jedhaan. Inshaalla ta'anii gartee gaafiif deebii irratti waan warra walitti deebinaa dhiyaadhaa, nu hordofaa isiniin jenna inshaallah. Maashaallah, hordoftoota keenya, peejii keenya irratti waan deemamaa jiru kana share godhaa, invite godhaallee irratti wal waama. Akka haala sanitti waan deemamaa jiru kana waliin gahaa isiniin jenna. Mee gaaffii jalqabaa yoo kaasu, isin maraayyuu gaafima tokkoon gaafadhaa, wal fakkaata yaadumaan gabbistanii. Tafsiirri kun mee akkamitti dhumate? Silaa tafsiirri ji'a 2 qaraamee xumuramuun numa danda'ama yoo akkamitti dhumate? Mee ustaaz ibsa godhaatii achirraa waan hafe isaan itti haa dabalan. Waan bareeda na gaafattee. Asirratti tafsiirri ji'a 2tti qara'amee hobba'ee yoo jedhamu, kalaama rabbii guddaa kana akkamitti agartee ji'a 2tti qara'amee hobba'amee, qaraatii akkamii qara'amee wanni jedhu sammuu namaa keessatti gaafii ta'a jechu. Warra hin argin, warra agartee hin dhagahin akkasitti ta'a. Duuba sababni agartee ji'a 2tti inni itti bu'uu danda'e, tokkoffaa agartanii kaa koroonaan fuudhee manatti nama dachaase. Akka jirutti namni agartee manatti dacha'ee waan jiruuf, warri manatti dacha'e kuni guutuun warri dheebuu darsiidhaa qaban, ka duraan agartee mi'aa isiidhaa arganii eegasanii jiruun addunyaadhaa irraa shaagaltee, waan kanarraa agartee kophaa bahanii kitaaba isaanii qooxarra galchanii ka qaqaa ta'e gab fudhataniiti itti fayyadamuu qabna jedhanii, ka ibaaraan jalaa baddee, ka agartee muraanni jalaa badee kuni guutuun walit dacha'anii agartee darsiin tuni akka eegalamtu yaadamee, sheeka keenya rabbiin agartanii umrii isaan haa dheeressuu, sheeka keenya Sheek Muhammad Waadotiin darsiin kun eegalame. Eegalamee jennaan guyyatti cinaan juuzaa akka qara'amu walii galame. Akkasitti duuba cinaa juuzaa guyyatti qara'an jechuu. Gaafa akkas ta'e, quraanni agartee ka akka isin beeytan juuza 30. Inni kun agartee calculate yoo gootan argachuu dandeettanii ji'a 2tti bu'a jechuu. Bifti itti qara'ame akkana. Bal'innaan immootu insha Allahu ta'ala dubbiin jalaa fixatte akka isheen hin jenneef hambisaaf ka. Maashaallah ustaazii, akka nuusaa juz'aa qara'aa turtaniidha kan himame. Achirratti isinillee shufeera taataniiti qara'aa akka turtanii, sa'aatii hagamirra turtan guyyaa tokko yeroo qara'atan? Achumanitti dabalaati ibsa godhaa. Maashaallah, akkuma amma sheettumam kaasanii, dhuga anaa haaraya. Ani anaa biratti taariika, yaani waan anaaf taariika ta'e taa'eera wanni kun. Maaliif jennaan, ani bifa amma qara'e kanaan qara'ee ture shifeerummaani. Yoo ta'u dagachuu baadhe zamanillee dheeraa, waggaa 2 fa'i tikattame, waggaa 2 fa'i jechuun. Ka ji'a 2 kun gaafa darsii akkana eegalla. Akkana jechuun haa taatu, mee wanni dalannu hin jiru, hojiin mana deebine jenna. Gaafa isheen yaada kanurra fidanii jedhani. Gamannaa irraa qabna, wanni fedhii irraa qabna, laakiin eenyu danda'a? Maal dandeenyeen deemna akkam waan jedhu. Sa wajjin Ramadaan as deemu jira. Wanni qaraanu gartee agasii sa'a kana cufa eenyu ta'a waan jedhu, alaa kullittuu itti seenne. Itti seenne, guyyaa gaafa jalqaba eegallee muqaddimaa guyyaa 2 qaraanee, faatihaa irraa guyyaa eegalle qixxee juz'a qaraanee, gaafuma san beesi akka wanni kun danda'amu ani gaafuma san hunadhee. Dura taariika kun taariika gartee taa'uu qabullee dubbatamuu qabullee, quraanni hin dhageenye. Qur'aan an akkanaatti gartanii qur'aanni ji'a lamatti ka ammoo bar shariin isaa shariin irraa qaraasan hadaa'iq ruu warreexaan biraan jalaaleyniil ka jiru. Ka wannaan isaa guutaa hiika isaatiif wannaa isaa garteeti inuu homaa irraa nafin. Kana jechuun Rabbiin sheekh keenya gartee jazaa isaanii haa kafalu, ammallee Rabbiin umrii nu keessa haa ka'u, dabalee ammallee ilmi Rabbiin isaanii haa kennu. Duuba akkanaatti dhugaa namni waan san oofe ana sheekarraa hin ajaa'ibsiifadhee, anaaf gartee maaddaa haaraa kun wannaa haaraa boqonnaa haaraa jechuu dandeenya. Qur'aanni dura juz'i 30 baatii 2 bu'uun anaaf taariika takka. Ramadaana keessa darsii qara'uun anaaf taariika lamuuti. Ramadaana shan takka darsii yoo qara'een beeku. Ramadaana bira dabri kurnyaan boodaa keessatti akkaan jajjabduu san darsii qara'uun anaaf sun gartee taariika biraatan mallee. Achi bira dabri guyyaa iidaa qara'uun darsii waan ajabaati, waan taarikaati jechuu barbaadeeti. Kun ani maal amma jechuun dhugaa guyyatti wanni qaraanu quraanni ayaan tuni guyyaa garii guyyaa haasofni kun laafu jira, guyyaa garii guyyaa ahkaamaattu jira. Alaa kulli ati sa'a 3 fooyillee gaafa fudhatu nurraa fudhatu jira. Gaafa sa'a 3 nurraa fudhatu jira, gaafa sa'a 2 fooyi nurraa fudhatu jira jechuudha. Yoo jiddu galeessa laalle sa'a 3 jiddu galeessa jechuudha, ka ol dabrellee ka gadafe illee jiddu galeessatti garri guddaan sa'a 3 deemaa jechuudha. Sa'a 3 kana anaa miti amma waan ana asirratti illee ammallee ajabu barate. Warra miidiyaan taa'ee biyya adda addaa irra Itoophiyaa irraa, Austraaliyaa, Afrikaa irraa, Awurooppaa irraa, Ameerikaa, Kanaadaa irraa, biyya Arabaa irraa miidiyaan taa'ee hordofuu jira jechuudha. Maybe nu gartee sheeka bira waan jirruuf nashaata adda addaa illee arguu dandeenya. Warri gartee kun anaaf taariika guddaa, tafsiirri gartee tiinuu guyyaan jiddu galeessa gara sa'a 3 deema jechuudha guyyatti. Akkasi gartee qaraanee jechuudha inshaallah. Maashaallah. Maashaallah waan bareeda kaastanii, waan nu ajaa'ibu nu cufaayyuu isaan waa hedduu waan isaan ajaa'ibee himanii jiranii. Anaaf immoo ajaa'ibni irra guddaan tafsiira kanatti ka ta'e guyyaa iidaa qara'u. Guyyaa iidaa akkamitti qara'aa turre? Biyya amma nuti jirru kana guyyaa sabtii ture iinni, haga ganama sa'a 2 yookaan sa'a 1f akkas cinaatti galgala gara sa'a 5 fudhakkaatti iinni boru ta'uun jiini argamuun ka himame shakkii keessa ture, ni iinnamoo hin iinnu, ni iinnamoo hin iinnu. Kanaafuu ganama qaraati masseenne, duuba booda ammoo iida ta'eeyyuu argame. Akkasitti haala saniin qara'aa turre. Maashaallah, Rabbiin nurraa haa jaalatu. Duuba mee gara gaafii lammataatti yoo ceenu, tafsiira gabaabatu qara'ame. Tafsiirri gabaabaan kuni qaraasisuu fi qara'uun illee maaliif barbaachise yeroo kana keessatti, keessaayuu maaliif barbaachise? Ustaaz. Yee, waan bareeda gaafatte, maasha Allah. Maaliif barbaachisee ka jedhu, tafsiirri agartanii ka gabaabaan kun wanni barbaachisee fi yerootti fayyadamu tokkoffaa. Koroonan kun agartee yoo ka inni dabree ka wanna jedhu taate, namni amma argamu kun ka kabiirranii kun ka imaama masjiidaati kun agartee ka hojiin nama adda addaa ka harkaa qabu kuni argatuu hin danda'u. Argatuu hin danda'u. Kanaaf jecha chaansii tanatti fayyadamuuf jecha yeroo gabaabatti agartee qara'amee akka bu'u waa agartee barbaadame jechuudha. Yeroo gabaabatti qara'amee akka bu'ee namni waan eegale tokko kitaaba eegalanii wayitii agartee gadi buusan kitaaba sanirraa namni haga tokko ka dhibbarraa 100 faamu argamuu danda'a. Ka dhibbarraa 90 faamu argamuu danda'a. Ka dhibbarraa agartee ka 50 faamu akkasumaan gadi bu'aa deema jechuudha. Akkuma namni duraan walirra hubannoo qabuun, akkuma duraan namni agartee darsirra baheetiniin agartee jiruu fi akka agartee darsirra duraan bahee hin jirreen hubannoon namaa argama. Tun fahami Rabbiin namaa kennu. Akkasitti qara'ame. Immootu tafsiirri kun yoo akkana jedhan waan ari'ame wayii fakkaata. Immootu hikmaa Rabbii kanaa hin ari'amne, tafsiirri kun nama dhageeffatetu san arguu danda'a. Sheeyni kennaa wayita qaraayisanii darsii takka maqraa maqraadhaan qara'ama. Irraa bahan gaafidhaaf agartee yeroo kennanii namni agartee ka ibaararraa gaafatuu barbaade, ka ma'anaa muraadaa isa dhibe duuba ni gaafata. Hooma silaa tafsiirarraa gaafatuun barbaachisu guutumattuu jechaadha, gama lugaallee haa ta'u namni ni gaafata. Kun agartee jidduu kanatti deebisaa kennaniif jechuu. Achii ka'anii darsii agartee lammaffaa jedhanii darsii maqraatti aanu dabran sumuna sumunaan waan deemuuf jecha. Akkana deemaa homaa wanni keessatti jalaa hir'ate yoo namuma agartee ka wannaa taate malee, mubtadii ka duraan agartee wayitti hin seenin, kitaaba wayiitti irra hin bahin wayii ta'ee xiqqoo itti ulfaate hin beeynu. Bifa biraatiin nama kaanitti wanta akkallee hin ulfaatu. Akkasii gama kaanii waan waraabbamuuf namni cuftuu waraabbii isaa telefoonni rabbiin tolcheeti waan of biratti agartee qabuuf qabu biraa hin qabne illee immootu karaan agartee waraabbii irra gadhiisaniiftu jira. Karaa agartee telegiraamatiin gadhiifama, karaa waatisaappiitiin gadhiifama, darsii achirraa deebi'a. Kun immootu ruumi mazuumii ka jedhan kana gubbatti warroonni qara'an kun irra deebi'atan jecha waliif qabanii darasaan agartee akkuma biyyaa sanitti bifa kanaan waan qara'amuufi alhamdulillaahi qaceelumatti faaman jennee yaanna. Akkanatti qara'ame duuba rabbiin agartee galanni haa ga'u, bifa kanaan agartee hobba'e jechaadha tafsiirri kun. Wani nama ajaa'ibu warra kanaan argatin ka itti yaamamee argamuu dhabe sani duuba agartee warri seenan itti haftee jechuu. Amma dhawaatuma agartee ka addunyaan kun amma koroonan hifatteeti hagana caalaa haga yoom isa eenetti addunyaan itti diriirfattee gabba'u jirti. Gaafa itti gabbayan tun hin argamtu jechuu. Karaa giddiin agartee irraa hidhamee namni mana keessa taa'u jira. Kanaaf amma wanni takkattiin asirratti agartanii dhaamsa boodarratti deebina. Yeroo teessanitti fayyadamaa jennaan obboleewwan keennan bakka cufatti yeroo cufaa namni muslimaa yeroo isaatitti fayyadamuu qaba. Koroonaan agartee kaanutti dhufee manatti nu dachaasee mataan agartee nu mare alaan aluu dhiisuu qaba namni yeroo isaatitti fayyadamuu qaba. Bakka cufaa darsii kennamu jira jechuu duuba. Bakka ustaaz inshallah itti deebinaa bal'inaan dhamtanii fi mee isinillee ustaaz Hussein yaada kanarra dabalaatii tafsiira gabaabaa kana qara'uu fi qaraasisuun maaliif akka barbaachisee mee raa'ii keessatti. Dhugaa akkuma amma sheettimaam kaase nu tokko yeroo tafsiira kana gartanii yeroo tanatti gartee fayyadamuudha. Lama ammoo faayidaan keessa jiru addunyaa namni cufti mashguula yeroo ammaa kana. Tamkiin hin jiru subhaanallah zaman akiriin keessarra namuma anja aduun tun agatti dhiitan argitu. Kawaa dalagu dhiisi kawaan dalan aduun tun agatti dhiitan agartu. Kanaaf namni tamkiin hin qabu jechuun aanjoo hin qabu. Rabbiin gartee koronaa kana fideetiin namni eega taa'e faayidaan isaa waan warri waan kanallee gartee irra duun irraa qara'u jiru sheekota akka masheetan kaase warra gartee duraanuu qara'ee gariin gartee daa'ii gariin gartee imaama masjidaa gariin akkasuma barsiisota warra kaniin jechuudha. Warra kaniiniif yoo gartee gariin yaadachiisa ta'a hedduu gartee isaaf maaliif ennaa hameebi warra gartee haarawareef gartee kitaaba eegalu ulfaatu ni mala maaliif ennaan ibaaraan hiikkaan itti heddummaatu irraa akkasii gartee dhibuun ni mala warra gartee amma hedduun warra as keessa gartee waa hiloome warra qara qara'ee warra gartee isaanuu maal sheekoo taatee jechuudha. Kanaafi yeroo guddaan wanni gartee as keessatti gartee faayidaan isaa yeroo gartee isaa eegu wanna taayimii tana fayyadamanii yeroo tana fayyadamanii yeroo xiqqaa kana keessatti yeroo namni mana deebi'e kana keessatti akka gartee faayidaan guddaan kun faayidaan waggaa haganatti argamne kun ji'a haganaa kana keessa akka argamtu targeetti godhameeti. Kanaaf qonnaa yerootii waliin akka deemuu fi kana filatame nafa akka kanaatti naa gale. Inshallah achuma irratti isinii dabala. Tafsiirri gabaabaan irra caalatti eenyuun fayyada jettanii yaaddan? Keessattuu nama warra qaraa waa qara'e warra gartee akka ustaazota akka sheekota imaammanii daa'iwanii ni fayyada hedhee yoo gartee jiru jala bu'anii deeman hedduu fayyada bu'aa isaanii fida jechuudha irraa abdadha. Yaada gaaffii kanarratti yaada dabalataa qabdan ustaazitti dabala. Eenyuun fayyada irra caalatti tafsiirri gabaabaa? Nama maraa ni fayyada akkuma dura agartee afreejiidhaan lafa kaa'e sanii irra guddaa agartee akkuma jedhe nama dhibba dhibbaan irra agartee faamutu jira. Waan dura warri duraan irra baheetiin hin jiru jechuu. Maaliif jennaan ibaaralleen irra kaa'amee ma'ana muraadallee irra kaayama. Lugarraallee waan hajamamuu bakki tee sila agartee ishkaala qabdu ta aslitti namatti agartee ulfaattu shayni waan aslitti nama darsirra ture nama qaraa'isaa ture ta'eef jecha waan beekaniif osoo namni hin gaafanneeyyuu bakki tee agartee dhukkuba qabdu ta agartee ka darasarratti agartee ka rakkoodha. Gama lugaatiif taanaan gama maraanuu hiikanii bakka sana agartee irra turanii dabran bakka immootu akka gorsaa fi wannaa callaa akkasitti agartee ibaaraa callaa irra kaa'anii dabranii bifa kanaan agartee akka namaa waliin deemutti waan qara'ameef jecha akka an ilaalutti kaasilaa agartee ilaalchuma ofiitirraa namni dubbata. Homaa agartee nama maraayyuu ni fayyada akkuma amma Sheeh Hussein illee jedhe kana nama haarawa eegalu yoo ta'e hedduminnummaan agartee ka ibaaraa kun qabatuu dadhabaa fi agartee darsii dheertuu ta'uu waliin dadhabatan malee wanni biraa kan nama irratti ulfaatu hin jiru namuu faamuu danda'a. Irra guddaa immoo ka faamu silaa namuu ima beeka akkuma namni duraan walirra darsii hubannoo qabuuni yeroo cufaa kun immootu tafsiirri suuta qara'amee fi ariifatee qara'ametti kun agartee namuma duraan muraaja'aa darsii qabutuyyuu irra faama sun beekamaadha. Akkana jedha duuba namni isaan inni fayyadu agartee warruma sheekoleeti irra guddaa. Maasha Allah, ustaazota keenya hedduu galatooma. Insha Allah sagantaan deemuu jirtu qophii addaa waa'ee tafsiirri ji'a lamatti buufamuu sababeeffachuudhaan qophii addaa dhiyeessine. Sheekotiin teenna haala gaariitti waan gaafataman irraa ibsa kennuu jiranii, ibsa isaanii kanarratti akka walii qooddanii ofiillee fayyadamtanii hawaasa fayyaddan isinii dhaamna. Mee insha Allah gaafii gara xumuraattillee deemuu jirra. Ustaaz Hussein, mee amma hoo barnoonni kennamaa jiru ni jira haala kanarratti fi haala kana alatti barnoonni kennamaa jiru jira ammaan tana? Isinirraa nas eegala. Bareeda, bariisama san eegallee darsiin addaan hin dhaabanne. Maaliif inni ammallee saamatuma jiranu. Warra hagayya gartee fa'a barsiisaa akka gartee yeroo hin qabne hedduu saamatu waan jiruufi cinnaan koronaa kanallee suturellee xiqqoo wannaa ni qaba. Wal keessa jirti. Maaliif ennaan saamannu saamatu jira, warra hagayyaallee hin dhabamu. Ammallee darsiin ganama san eegaltee Bukaariin eegalamee jira. Bukaariin kunillee yeroo gabaabaa akka bu'u target godhamee yaadamteetiin waan kan horfame. Inni dura Bukaariin deemu jira. Kitaabban fiqii lamatu deemu jira. Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, akkasuma gartee Bidaayatul Mutafaqqi. Kitaabni sun ammoo Bidaayatul Mujtahidiin guyyaa 5 deema. Bidaayatul Mutafaqqiin ammoo guyyaa 1 deema torban irraa. Akkasuma mallee Laamiyat Wardiin ganama kana jechuun bar guyyarra isiinillee gartee sanbatarraa gartee arbaa deemu jirti. Darsiin karama saniin deemu, karama gaaf dura tafsiirri deemeen saniin karama saniin deemu jira. Zuuma isarraan achumarraan deemu jirti. Darsiin ittuma jirti. Addaan hin dhaabanne. Amma xiqqoo ammoo guyyaa jimaataa qofa darsii nama namaatiif jedhanii dhaabanii, guyyaa jum'aa hin jirtu. Achi achi guyyaa cufaa deemu jirti darsiin ammallee. Maashallah ustaaz, meesh tamaam, amma gara keessaniin dhufa. Ammaan tana kunoo akkuma reef illee kaasuuf yaaddanii, namni carraa koronaa kanaatiin hawaasni keenya biyya adda addaatti mana galee jira. Kunoo akka amma ustaaz nasi ibsanii darsiin ammallee deemuu jirti. Kitaaba fiqii lama, akkasuma laamiyaa, tafsiirri illee karaa dheeraatiin deemuu jira. Ammaan tana Bukaariin kennamuu jira. Hawaasa biyya kee biyya adda addaatti mana jiruu fi kan mana hin jirre illee ammallee karaan darbuu jiru karaa social media akka Zoomii fi Facebook irratti illee live darbuutu jira. Akkasuma YouTube irratti illee darbuu jira darsiin kuni. Mee hawaasa kana akka hordofuuf maal dhaamtaniif? Maashaallah, waan bareedaa, gaafii bareeda kaaftee. Ummanni keenya duraan dursee agartee ka alhamdulillaahi bakka jiranitti Rabbii fayyaa isaaniitti haa ta'u jenna. Aslitti ummata agartee ka qalbiin isaanii jiitutti jennee yaanna. Ummata kana, ummata keenya kanaaf wanni an dhaamu, yeroon agartanii amma keessa jirru kuni yeroo akka malee nu haajamsiisu jechaadha ilmitti. Kanaaf jecha Rabbi gad isin yaasee isin tanaaf hin baane. Oromoo waan jettu agartee biyyaan baa yoo dhaqan, takki ilmeen galanii, takki ilmiin galanii, takki dunyaan galanii, waa sadi malee galuuni fafa jedhan duuba. Kanaaf ammaan kana ta dunyaallee haga harkaa qabdan isinuyyuu uf quba qabdan jechaadha. Akka isin jalaa hin hafne ta ilmii tanallee itti as gara galaati baradhaa. Ammaan kana Rabbiin laaffiseeti telefoonni ammaan kana namni cufti bitatee harkaa qabu kuni Rabbi isinii tolche, ganda intarneetaa keessa Rabbiin isin qubsiiseeti ofirraa agartanii miidiyaa kana hubadhaa, jala deemaati baradhaa. Karaa agartanii gabaaban baroomsi warra amma agartee eegaluufillee, warra agartee duraan waa hubannoo qabuufillee, bifa agartee nama maraa fakkaatun bifa isaatiin akkasitti deemu jira. Hatta haga Qur'aana Rabbiitiin bahutti jechaadha. Kalaamni agartee ka Qur'aana Rabbii agartee ka qaraatii isaa jechuu harfi irraa eegalee bifa maraan agartee baratamu jira bakka adda addaa keessatti. Kana barbaadadhaa baradhaa. Karaa kaaniin immootuu namni darsii sheeka keenna Sheek Muhammad Waadoo hordofuu barbaaddan, ammaan kana darsiin kun haarawa eegalame, ka warra agartee ka jalqabaa jedhanii warra amma eegalu, ka ilmitti haarawaa, namni agartee gizee jalqabaa waan irraa eegalu qaba. Kanaafillee jedhanii bifa saniin eegalaniitiin jiranii tafsiira deemu jira. Akka amma himame kana ka warroota immootuu gurguddaa kabiirran biyya adda addaa keessatti duraan agartee ka xiqqoo waa argeetiniin amriin jalaa wallaayite, Bukaarii qara'amu jira. Itti dhihaadha isiniin jedha. Karaa fuula Feesbuuka agartanii ka Oromoo Muslim Miidiyaatiin yoo dhuftanii gaafattan, Zoomii san akkamiin seenna jettanii, kara saniin argachuu dandeettan. Karaa fuula peejii kiyyaatiin yoo dhuftan gamasiin argachuu dandeettan. Isinii kenninaa lakkoofsa agartanii kaa Zoomii callaa gabbuufattanii seentanii fayyadamuu dandeettan. Irra hedduu ganama ganama namni agartee ima rafa. Sa'aa hirribaa san hirribni sin galatoonfatu. Haga feete yoo rafte, abboo agartee kaa tola natti ooltee ganna ganaa guutuu naa rafteeti hoodhu wanni inni siin jedhu takkalleen hin jirtu. Wanni isarraa argattan agartee kaa humuu hin jiru yoo agartee itti seenamuu taate malee umrii amma dhumatte tana jechuu. Kanaaf agartanii kaa obboleewwan keenna yeroo keessanitti hin taphatinaatii yoo waan agartee kaa dhihaadhaa ganama hirriba keessan dhiisa, warri dubartootallee warri kuunillee haga sa'atiin hujii hin geennetti. Amma kalee nama hadaamarraa bilbilee na gaafatee jiraan dubbii kana dhagahee jechuu. Achirraa bilbilanii kalee galgala akkamis seenuu dandeennaa naan jedhanii nambara agartee zuumiidhaa kenneefi wayittima san zuumillee osuma waliin haasaa jirru gabbuusaa jedheenii gabbuusanii warra achirraa hiriiru jiru jira jechuu. Bifa kanaan namni fayyadamuu barbaade biyya keenya lafa intarneetni hin jirre sanuu jechuu WiFi mana galfatanii namni baroomsa muratee akkasitti deemu jira. Warri immootu agartee ka biyya alaa jirtan ka WiFin agartee zuumii waan inni ta'e beektan, ka agartee WiFi mana isin jiru ka bilaashatti agartee ka garii keessan agartanii warruma bira jirtantu isinirraa kafala malee isinillee hin kafaltanii. Gariin immoo daataa agartee akkanuma banatee janaaf jecha sa'atii 24 akkanatti fixa jechuu. Kun inumaa gaafii sitti guyyaa qiyaamaadha. Mallaqni agartee karaa maletti baasan, akkasuma yeroon karaa maletti fixan, kuni cufti agartee waan guyyaa borii hujjaa namarratti ta'u jechuu. Kanaaf koottaa seenaa ganama agartanii namni ilmii tana akka hedduutti baratan. Gariin agartee ka rabbiin laaffisee fi gadi laalee bakka san yeroo namni qara'ee fi fahmuu ka danda'u jira. Ka san hin dandeenyellee ni dhageeffata. Duuba agartee ka dhageeffatuulleen nama fayyaddi. Ani hin beeku, quraana iyyuu hin qaraane, maal godhan jedhina, koottaa bakka keyrii tana. Maaliif jennaan bakkuma kana dhufuu callaan, bakkuma kana dhufuu callaan rabbi biraa galata guddaa argatta. Yeroo hin qabnu malee waa'ee waan kanarratti daliila nuu ta'uu hadiisa nabii keennatii fi agartee quraana irraa yoo amma walii dubbanne dubbachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf agartee namni tokko ka majliisa keyriidhaa dhufeetiniin jedhe ajriin inni qabu ajrii xiqqoo miti duuba. Malaa'ikaan agartee ka samii keessa jiru ta isin agartan gaggaariin tuni cufti bakka ilmii kana gadi duuddeti dhageeffatti. Achii kaatee gara rabbii isii ol dachaatti. Yeroo ol deebitu rabbiin ni gaafata. Eessaa dhuftan? Gabarran kee biraa dhufne. Ka maal dalagan? Ka agartee ka jannata si kadhatan. Maal jannata kiyya ni arganii? Lakki, kalaama kan kee keessa argan malee hin agarre. Waan biraa hoo? Ibidda keetirraa siin tiifaman. Maal ibidda kiyya agartee ni arganii? Lakki, kalaama kee keessa argan malee hin agarre. Duba rabbiin maal jedhaan? Arragaa isin godheeti orma sanii araaramee jedha. Amma laal, dhufteetumaan dhageeffattee jechuudha ati gizee kana. Yeroo kana nabii waan jedhu alayhi salaatu wassalaam, malaa'iktichi tokko malaa'ikoota san keessa ol ka'ee dhaabbateeti yaa rabbi tokko ittumas godheetumaan dhageeffate malee qaraatiif hin dhufne, isa san hoo akkam gootaa? Laa yashqaa jaliisuhum, namni isaan waliin taa'e tokkolleen hin honga'u, saniillee araarame jedha rabbiin. Bakka kana yoo dhufte araarama rabbii argatte jechuudha. Kanaaf agartee hadiisni nabii kennaa kuunillee jecha ka namni qaraatiif agartee ka manaa yoo bahe karaa jannataa rabbiin isaa laaffise jedhe. Kanaaf agartee waa'ee san irratti ulamaa'iin dubbatanii namni kun waa fahamuu waa fahamuu dhabuu rabbiin isaa laaffise yaa karaa jannataa. Wannumaan nu barbaannu sanumaami. Kanaaf koottaa agartanii baradhaa, yeroo ni qabdanii, yeroo teessanitti fayyadamaa, janaa janaadhaan yeroo teessan hin fixinaa. Akkanumatti calliftanii agartee amma biyya arabaa kana fa'aatti birrii jahaan itti guutan jedhanii sa'aatii 24 namarraan dhumattu. Akkanatti duuba bakka itti bilbilan barbaadanii bilbilaa oolan jechuu. Kun dogongora guddaa yaa obboleewwan kiyya. Yoo bakka akkanaa kanaan dhufanii dhageeffatan keyrii akkanaa kanaan. Kanaaf agartanii wanni akkanaa isin dabru jira. Borillee seenaa isinitti taha. Koottaa gurra keessan waan keyrii dhageessifadha. Abuu Dardaa waan jedhe radiyallahu anhu, gaafa tokko namni tokko isatti dhufeeti mee agartee ka naadhaami keyrii wayii naadhaami jedheen nasiyaa sirra barbaada. Kun caaliman aw muta'alliman aw mustami'an walaa takun raabi'an jedheen. Ati yoo dandeette aalima ta'i jedheen, yookaan agartee nama ilmii rabbii baratu ta'i jedheen, yookaan nama dhageeffatu ta'i jedheen. Afraffaan ta'in jedheen. Afraffaan maali? Jaahilummaa. Irra hamtuu wayiiti jechuu. Kanaafuu agartee namni dhageeffatee fi kaqara illee tokkuma warri keenya manguddoonu duruu ni jetti. Kanaaf koottaa dhageeffadhaa, namni dhageeffatee agartee waa hedduu fayyadama. Warra agartee qaraatii hin dandeenyeef dhaamuu jira kana. Warri dandeettan immootu isin irrattuu waajibaa dhuftanii agartee ka waan kana barachuun jechaadha. Ibaaraa agartee qabattanii ma'anaa muraadaa fahamtanii eegasanii nama akka keessanii barsiisuun jechuu. Maashaallah ustaazuna, dhaamsa bareedaa, dhaamsa akkaan nama fayyadu hawaasa keenyaaf dhaamtanii, rabbiin umrii keessan keessa barakaan waa haa kaa'u. Inshaallah mee gara ustaaz Huseenitti darbaa. Ustaaz, mee qabatamaa amma jiru kanaa wal qabsiistanii kunoo tafsiira ji'a lama xumurree biyya adda addaa irraa namni nu hordofaa ture, faayidaa miidiyaa mee akkamitti ibsitan isin? Faayidaan miidiyaa dhugaa namni hedduun ima ibsamaa, dhugaa ibsameen quufamu. Ammoo dhugaa nama itti fayyadamee fi nama argeetu gartee faayidaa isaa beeka. Warri silaa adha warra gartee miidiyaa kanaan tafsiira ji'a 2 kattame kan asuufaa gaafatanii na caala faayidaa isaa gartee himuu danda'a jedhee yaada. Ammoo wanni ramaa ani amma wanni argu namni hagasii sun mana san keessa gartee tafsiira qara'ee hobbaasuun wamaa ka ammoo bara sagaleen isaa gartee wanna nuu bira ta'e nu wamaa garaagarummaa hin qabne yoo argaa ijaan wal argaa sheekaa taate malee wanni biraa gartee ka garaagarummaa hin qabne. Kuni gartee dura faayidaan ni'imaa gartee ittiin Rabbiin nuu fide, ni'imaa gartee guddifatuu qabnu. Akkuma gartee ilmaan teenya guddifan, ilma keenya guddifannutti miidiyaa keenya nu gartee guddifatuu nu ilaallatee nu qabata jechuudha. Maaliif jennaan, wanni marti yoo gartee diiniin dalagan khayrii mataati. Hatta wanni gartee wanni gartee yoo gara diinii deeffane gartee addunyaan gartee nuuf jettee gartee gaafa jalqabdu miidiyaa kana gartee nuuf hin oomishne. Nu ammoo maali, khayriin dalagachuun nu ilaaltee jechuudha. Kanaaf miidiyaan ammas gartee yoo gartee karaa islaama, karaa islaamummaatiin, khayriitiin, karaa waan Rabbi jaalatu hin dalaganne, faayidaan isaa gartee akkuma gartee nyaataaf dhugaatiin faayidaa nuu qabutti miidiyaanis diiniin yoo dalagan ergaa daawaa kennaa, ergaa gartee ilmi barsiisuu, daawaa geessuu, akkasuma dirqama haraamaaf halaala ittiin barsiisuu gartee yoo keessatti itti fayyadamne akkuma gartee nyaata hajamnu hajamsiisaa jechuudha. Akkuma gartee nyaanni yeroo garii gartee gara badaa nama oofu yoo ati itti hin fayyadamin, miidiyaan bifa sanii homaa garaagarummaa hin qabu jechuudha. Kana jechuun miidiyaan Rabbii nuu laaffisee kuni gartee waan Rabbiin irratti galateeffamuu qabu. Namni amma miidiyaan, miidiyaa jechuun telefoonuma. Duri televezyiina nama barbaachisaa, reediyoo nama barbaachisaa. Amma Rabbiin harka namni, amma namni televezyiina ilaalu hin jiru. Namni garii mana isaa televezyiinummaa nu jiru, reediyoo nu jiru. Televezyiina, reediyoo wanni marti gartee Rabbiin zamanumaan haarawaa fida. Kuffisee kun kaaffisee amma telefoonni harka galtee, televezyiinni harkuma jira, reediyoon harkuma namaa jira. Ammoo namni irraa gattaa'u hin jiru. Namni gartee akkana him haxaaya waan san. Telefoona san him haxaaya yoo ta khayrii tanaan gartee dhageeffatuu fi dalagatuu ni dadhabe malee wanni walii dhaamnu duuba. Waan sheeka harka kan kee jiru, kitaaba harka kan kee jiru, ka ati afaan kan keetiin ammoo sii himamu kana koottu irraa fayyadami. Wanni walii dhaamnu bakka jirtu itti fayyadami. Rabbiin cudrii laaffisee jira. Rakkoo gartee eenyu na barsiisaa himatu hin dandeettu. Karaa kamiin baradhaa himatu hin dandeettu. Nama nin dhabee jechuun mee bigaaddachita Rabbii tana keessatti hin beeynu. Irra hudda yoo agarra immoo bakki gartee tiinu diin Rabbii deemaan jirru yoo gartee nu gartee itti fayyadamuu dhabne malee hin jiru. Kanaaf miidiyaan irra hedduu nu barbaachisa. Miidiyaa dhabuun waan taane waan nurra gahe arginee jirra. Haqa arganne ammoo jijjiirama dhufee fi ni'maa nu arganne gartee walumaan arguu kee jirra. Ka gartee sa'a takka lahazaa keessatti gartee ergaa nam tokkochi dabarsu addunyaan tun marti gartee tiyyuun daqiiqaa san keessatti arguu dandeetti, dhaga'uu dandeetti jechuudha. Ergaan isaa ergaa gartee tiyyuu akka malee gartee faayidaan isaa waan hagana jedhamee hin hamne. Kanaaf miidiyaa keenya bakka ka islaamaa bakka jirutti haa guddifannu, haa hordofnu, nu malee homaan qabu miidiyaan keenya. Kanarraa jalqabee ka amma irratti dubbataa jiru kanarraa jalqabee haa gartee tiinuu bakka jirtanitti gartee TV fi gartee tiinuu waan miidiyaa jedhamu kana cufa bira haa dhaabbannu. Ergaa inni gartee tadii nu dabarsullee gartee irraa haa fudhannu, haa hordofnu jedha. Kanaaf faayidaan miidiyaa akka akkuma walii agarru kana namiifuu gartee ifa bara gartee shanan afran kana gartee keessattuu bara sana kana faayidaa isaa kana gartee walii himuyyuu nun barbaachisu jedha, ammoo waluma yaadachiisa yoo taate malee jechu. Kanaaf insha Allah faayidaan miidiyaa homaa gartee nyaataa fi uffata keenyaani gargar baafamee hin laalamuu yoo itti gartee gara khayriitti dalagannee jechuu barbaadeeti. Mashallah ustaaz, irratti dabalaati, faayidaa miidiyaa irratti dabalaa waan kenna, gara xumuraatti deemna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faayidaan miidiyaadhaa gadi hin dhiyaatu, waan lakkaa'amee dhumuu miti. Tokkoffaan kunuu faayidaadha. Amma nuti asii walii dabarsuu jirra. Miidiyaa kanarraan agartee kan wal dhagahu jirra. Akkasuma duuba miidiyaadhaan agartee gurguddaan akka miidiyaa agartee Hamiltan, ka akka akkasuma Nuurul Hudaa, miidiyaawwan biraallee ka jiru ka akka Afrikaan TV hedduu ummata keenya jijjiire jechuu, hedduu ummata keenya jijjiire. Duuba namni waan duraan hin dhagahin hedduu dhagahee, dubartiin teenata akka itti agartee xurii laguu irraa itti qulqulleeffatu kan beeyne sababa miidiyaa kanaatiin hedduu jijjiirame. Akka itti salaattu, akka itti soommantu hin beeyne hedduu jijjiirame jechuu. Kanaaf agartee akka miidiyaa islaamatitti miidiyaan ammallee nu hafaa hin xiqqaataa. Kun agartee waan heddummaachuu qabuyyuu silaa wanni agartee kaanurraa eeggamu ka barbaadamu jechuu. Dur karaa agartee alaa kanatti wanni beekamu Zoomiin kun hin jiru. Akkasuma Imo, Viberii, WhatsAppii kana dura Paltalktu ture jechuu. Paltalk irratti ummanni keenya agartee walitti qabamee achirratti agartee sanuu eega ummanni biraa itti fayyadamee booda namni keenya itti fayyadamuu eegale. Rabbiin subhaanallah achirraan bal'isee WhatsAppii gaffidee, WhatsAppii illeen amma garee kana ijaaranii namni hedduu fayyadama. Achirraan as dabranii eegasanii ka amma yallaa Zoomii waan jedhamu kana gad dhufe. Amma Zoomiin kun immootuu ka ajaa'ibaati, irratti barachuudhaaf baay'ee nama gargaara. Ammaan kana yoo xiqqaate namni tafsiira kana agartanii gadi buuse ka har'a irraa haasa'u jirru kana ka ji'a 2 ka jedhan kana nama gara 150ti jechuudha. Duuba namni kuni guutuun asirratti biyya adda addaa jira. Namni kun bakka tokko hin qubatu, yeroo illee namaa hayyamtee bakka tokko hin ta'an, akka agartee seerri dhoowwu ni beeytanii warra agartee koronaa kanaaf jecha jechuudha. Immootu ummanni karaa kanaan agartee kaa walitti dhufee miidiyaa kana banatee irraa fayyadame jechuudha. Gariin immootu homa dur jiru keessa jira duuba. Yeroo silaa ta'ubatee namni garana gara galu kana keessatti illee homa dur irra jiru kama dur oofu san oofa duuba. Janaajjanama durii jechuudha. Haalli kun duuba wallaala guddaadha yaa obboleewwan keenya. Miidiyaa kanallee jabeessuu qabna. Hordofuu qabna, bira dhaabbachuu qabna, cinaa isaa dhaabbachuu qabna, miidiyaawwan musliimaa kana guddisuu qabna. Akka inni agartee ka bakka silaa hamilamu san gahu. Warroonni kaafirtoota karaa dharaa irratti, karaa sharrii irratti miidiyaa adda addaa agartee guddisanii heddummeessanii har'aan kana waliin madaalu miidiyaan agartee kenna fi ka isaanii jechuudha. Kanaaf agartee kunillee nu hinaafsisuullee qaba. Ammallee namni karaa sharriitiif yoo akkana ifaajuu, namni immootuu karaa keeriitiif ifaajuu dhabamuun dogongora jechuudha. Alhamdulillah immoo uummanni keenya barana baay'ee nu gammachiise. Miidiyaa Nuurul Hudaa agartee ka baay'ee bira dhaabbatanii cinaa dhaabbatan gama gargaarsatiin jechaadha. Kanaaf amma miidiyoonni agartee xiqqaa fi guddaalleen banamuun isaa nu fayyade duuba yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Yeroon akka durii san nama hayyamtee namni agartee kaa bakka darsiidhaa dhaqee barachuu waan hin danda'amneef, keessattuu yeroo amma koronaan dhufe kana namni muslimaa immoo yeroo cufaa barumsatti waan hajamuuf, jaahilummaa irraa bahutti waan hajamuuf, karaa kana argatee namni hagana fayyadamuu jechuun baay'ee nama fayyadaa. Jabeessallee dummeessallee walillee iyyaafadhaa, walillee quba qabaadhaa, bifa saniin agartee walillee hirmaachisaa, ofiillee hirmaadhaa isiniin jenna. Baay'ee gaariidha jedhaani agartee miidiyaan kun argamuun. Maasha Allah ustaazuna, ustaazota keenya hedduu galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa keenya hordoftoota keenya gara xumuraatti deemu jirra. Duuba yaada xiqqoo tokkoon dabaluu fedha faayidaa miidiyaa irratti. Faayidaa miidiyaa kana hawaasni keenya bal'inaan beekuu qaba, beekuu qabaatas. Miidiyaan hedduu nama fayyada. Akkuma isaan jedhan waan himamee xumuramuu miti. Fakkeenya irra guddaa yoo godhaniif kan namaa galuu danda'u, nuti osoo manni hin banamin dura akkam akka turre, akkuma biyyaatti, akka sabaatti akkam akka turre obbeenna. Egaa OMN gad dhufe, qilleensi kennaa fi lafti teennaa fi namni kennallee foolii bilisummaa argine, ka bilisummaan argatin jechuudha. Insha Allah bilisummaallee nuu dhufti. Kanaaf achirraa qiyaafadhaati. Gaaf tokko bara kana keessa biyya deemee ture. Gaaf biyya deeme sanii Nuural Hudaa dhageeffatan. Biyyatti ta'anii miidiyaa 2 qofa banatan, chaayinaala 2 qofa, Nuural Hudaa fi OMN banatan. Baadiyyaadha beekaa. TV ta'anii dhageeffatan. Achi ani guyyaa viidiyoottiin sun horaabamtellee ni beekaa. Viidiyoo san keessa isinillee ni jirtanii. Paarkii tokkotti akkana raawundii martanii kateettan tokko ture. Ta'anii dhageeffatanii duuba baabaa kiyyatti siiqee gaafadhee, akkamii miidiyaan islaamaa kun akkamii isin fayyaduu jira jedhee gaafadhee jennaani, waan naan jedhan, gurbaa naan jedhan, islaamummaan iyyuu ammaan tana wal agarree, ammaan tana wal barree naan jedhan. Laal, abbaan kiyya amata meeqa jiraatan, laal amata meeqa jiraatan. Akkam jechuudha jennaani, durii masjidatti waanuma azaabaatiif waanuma jaannataa qofaa dhageenyaa, sanuu quxbaan illee afaanuma arabaa qofaan godhamaa. Amma ahkaama salaataa, akkaataa itti salaatan, akkaataa itti xahaaratan miidiyaan taa'ee nu barsiisuu jira. Ammaan tana nuti islaamummaan amma waliin baane, amma wal arguu jirraa naan jedhan. Laal, kanaafi faayidaan isaa asin dhiyaatu jechuudha. Faayidaan miidiyaa asin dhiyaatu. Kana waliin nuti akka biyya hin qabne jennee himannu sanitti, namni islaamaa, sabni guddaan, islaamni guddaan bakkeen jiraatu bakka afaan an dubbadhu amma warra dhaga'u kana jechuudha. Oromiyaa keessa jiraata jechuudha. Biyya nu qabna jennee himannu san keessatti. Rabbi biyya keenya nu haa ijaaru. Biyya nuti qabna jennee himannu san keessatti 51% oli Oromiyaa keessa jira islaamni. Haaya, afaan Oromootiin dhagaa. Afaan Oromoo dhagahaa, afaan isaa kanaanii miidiyaa yoom ijaaratee, miidiyaa hagam gahu gadhaabatee, yoom barachuu qaba, yoom barachuu qaba ahkaama islaamaa irraa, ahkaama diinii yoom barachuu qabaan, nu hunda laalessuu qaba, nu hunda yaachisuu qaba. Kanaa jennaan Miidiyoota ammaan tana nuti qabnu peejii irraa eegalee ilaali. Peejii miidiyaa xiqqaa, peejii ustaazota keenya amma nama keenya keessaa namni peejii gugurdaa qabanii sheettamaam ni qabanii, isaan peejii guddaa qabanii. Akkasuma Shee Anawaar peejii guddaa qabanii, hordoftoota guddaa qabanii, miiliyoonaa ol hordoftootni isaanii. Akkasuma Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa peejii guddaa qabanii. Akkasuma ustaazonni hedduun jiraachuu malan warri peejii guddaa qabu. Isarraa eegaltanii like, follow gootanii hordofuu irraa eegalee Nuural Hudaa, Hamiltan, TV Islaamaa, Afrikaa TV, waan afaan keenyaan hawaasa keenya diin barsiisu hunda jala buutanii hordofuu qabdan, jabeessuu qabdanii dhaamsa kiyya. Akkamitti hordofanii, akkamitti jabeessan? Tokkoffaa, waanuma kana follow goota. Miidiyaan fakkeenyaaf nuti dabarsuu jirra. Kun miidiyaadha. Follow goota. Kun amma gargaaruudha. Isa jabeessuudha. Subscribe gootaaf dhaxxee YouTube isaa jabeessuudha. Yoo ammoo itti dhiyaatee jiraatee dhaxxee waan beekturraa dabarsitaaf. Yoo itti hin dhiyaatin ammoo yoo dandeette mallaqa keetiin gargaarta. Wanni kun waan mallaqa malee socho'uu miti. Saatilaayitii amma namni kenna waan durallee dhiittaa gabroonfataatiin miidiyaa irraa fagaannee jennee fi waan miidiyaa kanatti kafalamu, waan miidiyaa kanatti bahu hawaasni keenya bal'inaan hin beeku. Yoo xiqqaate warri saatilaayitii irratti bahee saatilaayitiidhaan TVdhaan namni mana manatti dhageeffatu ji'arraa $10,000, yaani $10,000 jechuun mallaqa guddaa, birrii Itoophiyaatti yoo deebi'u waan agasii kaga'uufaa baasanii achi jalaa fi sanii ol kaga'u baasan jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya waan qabuun, yaadaan, mallaqaan, qaamaan miidiyaa qabu miidiyaa isaa jabeeffatee, keessa hawaasni keenya islaamaa miidiyaa isaa jabeeffachuu qaba. Maaliif jennaan, addunyaan tun yeroo har'aa duulli isiin banuu jirtu duula miidiyaati jechuudha. Akkuma arguu jirtan duula miidiyaati. Duulli seeyfii dur tare. Amma duulli seeyfii irraa gara duula qawweetti jijjiirratan. Duulli qawwee ni dhumate. Duula qawwee irraallee gara nuukulaariitti deeban. Nuukulaarii ofiiyyuu wal sodaatan. Achi ammoo maal gabbanatanii miidiyaa kana gaffidatanii jechuudha. Miidiyaa kana gaffidan. Yoo dhageettanii jirtan P game kan jedhan tokko jira. Geemii taphatan. Geemii akkanatti warra taphattoota taphatantu jira. Moobaayila nama hundaa irratti namni aappii san download godhatee taphata. Asiin dura geemii san keessa taabonni hin turre. Eega hordoftoota miliyoonaan lakkaawatanii booda geemii san keessa taabota kaan dhiyoo kana jechuudha. Taabota kaanii yoo ati taphachuu feete jalqaba taphataa filattee, garee filattee taphatu kanaaf taabota saniif sujuuddaa jechuudha. Ammallee taabota san maqaa as baasanii taabota saniif kadhattaa jechuudha. Waan kana harka keetiin godhuu jirta beeki. Yoo ammoo harka keetiin waan kana gootee hin kadhatinii fi yoo hin sujuudinii fi harka keetiin tuttee hin injifatu gareen ati filatte kun. Hin injifatuu jechuudha. Laal waan isaan gaffidan. Sana booda kasaaraa guddaa galanii biyyoonni adda addaa amma mormi jiran Facebook waan geemii kanarraa yeroo ammaa kana torbaan kana keessa geemii kanarraa amma dhaabbanni game saniiyyuu keessaa baasee ka'ee, taabota kana keessaa baasee ka'eeti dhiifama gaafachuu jira jechuudha. Torbee kana beeku waan deemu jiru, waan torbeen kana deemu jiru. Kanaaf hawaasni keenya itti dammaquu qabaa. Geema kanallee waan isan fayyadne, waan simuu jalqaba geemni simuu si alaa miidha, telefoona kan keessa irraa miidha, lammaffaa sammuu kan kee miidha, especially daa'imman ni miidha jechuudha. Kanaaf geema irraallee waan shari'aan isiniin eeyyamne osoo of qusattaniin dhaamsa kiyya gara itti fayyadama miidiyaati. Lammaffaa ammoo miidiyaa irratti waanuma argitan fayyadamuu dhiisuu, video call keessatti of eeggachuu. Torbee kana keessa warri miidiyaa irraa himamuu jiru, himatamuu jiru, Googilii fi warra geemii kana. Google icitii namaa fattashuudhaan $5 biliyoona himatamee jira torbaan kana keessa. Icitii namaa jala deemee, anama Google akkaawuntii kiyya qaba, akkaawuntii kiyya deemee fattashuudhaan, waan an keessa hojjedhe deemee fattashuudhaan jechuun himatamee jira amma torbeen kana keessa jechuudha. 5 biliyoona laala, $5 biliyoona himatamee jechuudha. Kana jennaan wanni kun waan nu harka jiraa miti, waan ummata harkaa warra lixaa harka jiru waan ta'eef yeroo video call gootan akka of eeggatan, jaartiin tiyya anaaf halaal jettanii jaartii gama keettanii ofii gamana teettanii rifeensa kan kee arguu fedhaa, morma kan kee arguu fedhaa, harma kan kee arguu fedhaa, achi gara as gara as garagalii waloo istanii booda ofii keessanii illee addunyaatti illee akka hin salphanne, akiratti illee akka hin rakkanne, itti fayyadama isaa irratti illee wanni kun waan icitiin harka jiruu miti, of eeggadhaa isiniin jedha. Miidiyaa qabnu akka jabeeffannuu fi afaan tokko tokko ustaazonni yoo itti dabalanii itti daballa inshaallah, achiin duuba ni xumurra inshaallah. Ustaaza keenya Sheek Muhammad Waadootu nu bira jiranii ummanni keenya miidiyaa isaa akkamitti akka jabeeffatuu qaban nu xumuraniiti inshaallah, saniin nu xumuranii. Sagantaa keenya ni golaabna inshaallah. Ustaaza, mee miidiyaa keenya akkamitti, miidiyaa qabu hawaasni musliimaa akkamitti akka jabeeffatuu qabu dhaamsa dhaamaa fi ni xumurra sagantaa keenya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota miidiyaa keenya bikka jirtan hundatti khayri jiru duniyaatiif ta'akiraa keessa jiraadha isinin jechaadha. Gama deebisa gaafii obboleessi keenya nu gaafate dabarra. Dura miidiyaan kun wanni barbaachisuuf, wanni inni godhameef, akkumatti dubbattee gama gartee miidiyaa OMN'tiif balaa ilmi namaa gabrummaadhaan keessatti lafa dhawe namarraa kaasuudhaafi. Kanuma jalaan aansee balaa akiraatis akka nama hin dhaqqabneef jecha miidiyaan islaamaa kunis baname jechuudha. Balaan akiraadhaa balaa duniyaatirra irra caaltuudha. Sabni keenya saba gabroonfamaa waan ta'eef diinii isaa akka fedhetti ijaaratee, madrasaa isaa ijaaratee, markaza isaa ijaaratee, akka fedhetti ilmaan isaa geeysee, lubbuu ofiitiif illee dhaqee ijaarratuu hin danda'u. Saba quuxeeffamaa fi cunqurfamaa waan ta'ee jiruuf jecha. Qabeenyi isaan qabanis qabeenya harki isaanii keessatti gartee qabeenya harka isaanii keessatti haphiidha waan ta'eef, nama tokko ka barumsa darajaa barumsaa gahee osoo isa biratti aliif qara'e achi baasee kitaaba gurguddaa bitee fi qaraasisuu hin danda'u. Yoo inni matnii buluugaaf riyaada qara'ee seehii ni qaraasisuu hin danda'u. Saba akkanaa kana haa kana gama danda'ameen, bifa danda'ameen miidiyaan muslimaa isaanii banamee wallaalcha kana keessaa isaan fuudhuudhaaf isaanii kaayame. Miidiyaan akkanaa ija lameen ilaalamuu qaba. Ija keenyatti beekamee, gurra keenyatti beekamee, jiruu keenyatti beekamee, waan silaa waajiba ta'ee gartee ilma namaatirra jiru ka deemanii barachuun isaaniirratti silaa dirqama ta'u kamanatti isaanii dhufe jechuudha. Jaartiin jaarsa ofiitiif buddeena tolchuu yoo taate malee, distii olii gadi garagalchuu yoo taate malee, akkaataa salaataa hin beeytu, akkaataa soomanaa hin beeytu, akkaataa dhiigaa aadaa laguudhaa itti dhiqattu hin beeytu. Akkasuma gaa mucaan xiqqaanis jabbilee tiisuu malee, kuun illeen suuqa keessa kaa'aniituma achumatti ticha ofirraa eegaa oolu, sukkaara safaraa oolu malee, bifa adda addaatiin tunis ijoolleen mana barumsaa keessa teessee barsiisaa isiitiin wal atakaruu yoo taate malee, wama akkana akkanaa malee, khayraanni gartee nama hunda keesha seene, amma keesha seene, baramma keesha seene keessaa dhugaa biyya teenyaaf tana yoo taate malee, addunyaa akka na fakkaatutti biyyoota hedduu keesha seenee jira. Yoo Rabbi fedhe teenyas numa seena jenneeti hamillaa Rabbi nu hanaqu. Uummanni keenyallee waan kana dammaqii godhanii waliifis dhaamanii, haga Rabbi isaanii laaffisee intarneetni isaan dhaqqabeen ijannoo xiyyeeffannaa waan kanarra godhanii, intarneeta isaanii tolfatanii, akka mana isaanii keessa dubartiin isaanii diinii barattu, akka ijoolleen isaanii barattu, akka uummatuma ofiitiifuu baratu. Deemee baratuu hin danda'u, bikka majlisni jiru sanitti dhaqee baratuu hin danda'u, ilmaan guddisaa hin danda'u, ilmaan guddifti isinis hin dandeessu, ilmaan illeen uf haadha abbaa kaddamanii hundi gartee ilmaanii hin dandeessu. Kana kanaafuu uummata harka haphii waan ta'eef, Rabbiin gartee subhaana wa ta'aalaa laaffisee fi bara kana gartee bara hanga amata xiqqoo tanaa, amata 2 akkanaa Rabbiin mana isaanii keessa diinii isa naqe jabeeffatuu qabanii, faayidaan isaa faayidaa lakkaawamee hin dhumne jenna. Wallaalchi ammoo kasaaraa honga hin qabne jenna, ka nama wal ficcisiisu kanaa jedhan. Wallaalcha jechuun ka gartee ilma namaa akka gartee beeyladaa irra karaa fokkinaa ka oofe jedhan duuba. Uummata gartee banii luuxii warra dhiira fuudhu jahlitu wallaalchatu kanatti geessa jedha. Waan beeyladaan hin dalayne, waan horiin hin dalayne ka dalaysiise jechuudha. Wallaala jechuun waan akkanaati. Wallaala jechuun ka ilmoo ofii dhalan, ilmoo akkaan jaalatan, jaalala jidduu namaatii fuudhee, har'a gartee namni ilmoo ofii jaalachuu dhiisee addunyaa jaalatee, intala ofii bikka fedhetti ergatee jechuudha. Yoo isiin mallaqa fidde fidde, yoo fiduu baatte ammoo achii kalolu jechuudha. Heeruma isiitiif hin yaadda'u, gurbaa isaa kadhale fuudha isaatiif hin yaadda'u. Gaafa Masri jiru sani si ijoollee maal taatan, nama gartee bishaan baharatti dhumu jiru kana hin dhageessanii, maal gootanii gayyaatanii jeetiin gaafadhe. Waan naan jedhe duuba numa dhageenya ka du'ellee manguddoon teenya taaziyaa taa'atuma ka hafellee ergitii naan jee gurbaan. Kun egaa amma jaahilummaan rahmata abbummaa fi haadhummaadhaa nama keessaa fuutee sababa cilmii dhabuutiif namni gartee waa hundarra duniyaa jaalatutti seene jechuudha. Kanaafuu cilmiin faayidaa jireenya isaanii, faayidaa nagaha manaa, hawaasni waliin jiraatu, maatii waliin jiraatu, ufumaafuu namtichi rahmata lubbuu ufiitii godhee xumaaniidhaan jira, xumaaniidhaan ziqiidhaan jiraachuudhaaf cilmi isa hajamsiisa. Kanaafuu miidiyaa akkanatti waan kana isaa fiduu kana jabeessuun dirqama isaatti jabeessuudha qabaa jenna. Maashaallah, hordoftoota keenyaa, qophii keenya har'aaf qopheeffannee dhufnee kanumaan goolaabnee jirra. Inshaallah, fedhii rabbii taate sagantaan keenya akkuma kanaan dura oofamaa turetti ka barnoota ka fataawaa akkuma jirutti ni deema. Warroonni ammoo darsii ammaan tana akka sa'aatii nuti Afrikaa fayyadamnu sa'aatii salaata fajrii booda darsii deemaa jirtu hordofuu warri barbaadanii lakkoofsa Zoomiidha kan ittiin seenuu danda'ani garee irratti amiin peejii irratti isinii maxxansina. Inshaallah, nu hordofuu dandeettu jechuudha. Karaa Telegiraamaatiin immoo tafsiira qara'amee darbee akkaataa itti argachuu dandeettan nu gaafachuu dandeettanii. Inshaallah, xumurannee jirra.